yaa Oromoo. Ka'ii yaa Oromoo kan alaa fi keessaa, sabni dhumaa jira ati maaliif teessaa? Ka'ii hin rafinii sabni dhumaa jira, bar ummata Gujii diinna awwaaluu jira. Gaafa ilmaan Wallaggaa kophaa baatu gidiraa, maaf callista yaa Shawaa maaltu afaansi jira? Maaliif callista Arsii, maaf callista yaa Baalee, maaf callista yaa Shaashee, maaf callista Salaalee? Inni Arsiif karaa iluu naaf birmadhu siin jedha, Oromoon lixa jiru na qaqqabi siin jedha. Baay'inasa hedduu qabna gamtaanis diina caalla, gabrummaan irra ture maaliif callisnee ilaalla? Ka'i maalumaaf teessaa Oromoon karaa Arsii, Wallisoo Jimmaan kaasii saba bilisa baasi. Nuti cal jennee teenyaan gabrummaan nurra bulee, Shawaan kurruufee rafaa Wallaggi kophaa dhumee. Ka'iitii wal dammaqsi Oromoon inni Jimmaa, gaafa roorroon hammaatte sabatu waliif dhimma. Lakkii ka'i Oromoo firaa loluun ciisanii, jarri hammas nu fixuuf caasaa gad diriirsanii. Osoo sabni isaa dhumuu Oromoon maaliif ciisaa? Oromoo dhumaa jiruu garaa maaliin naaf ciisa? Gootummaan hinjifannee bara lola Aduwaa, gootota Oromootu nuuf tiksi Oromiyaa. Nuti dhaloonni ammaa maaliif taana dabeessaa? Maalumaaf wal baqannee maaf nyaatamna bineensaa? Lakkii waliif birmadhu roorroon kun nurra turti, walirratti ni ilaallu barri dabareen dhufti. Lakkii waliif birmadhu roorroon kun nurra turti, walirratti ni ilaallu barri dabareen dhufti. Ka'i maaloo Oromoo isa dhumaaf falmanna, Oromoo dhumaa jiruuf dararamuuf birmanna. Tokko ta'ii Oromoo tokkummaan injifanna, nu hunduu Oromoodha akkamiin wal tuffanna? Gaafa maastar pilaanii dubbii lafa Finfinnee, magaalaan guddoon keenya akka ormaaf hin cinne. Wallaggis ba'ee falmee maaltu na galchin jenne, qeerroof qarreen ni beekti akkatti injifanne. Gaafa cicciruuf kaatee jarri Finfinnee keenya, dargaggoon ajjoo turee kan nuuf ta'e fakkeenya. Gaafa mallasaan gubee bosona baddaa Baalee, qeerroof qarreen Wallaggaas callisee yoom ilaale? Agarii ajjeesuudhaaf gaafa diinni baay'atee, obbolaa kiyya jedhee Wallaggatti baqate. Dogongora jaartii isaan mana firaa hanqatee, weellisaa eebbisaanis Wallaggatti dhalate. Yeroof lubbuu oolfachuuf Booranatti baqatee, kunoo baruma baraan garaan keenya gubate. Har'ammoo dhaloonni hammaa kutaadhaan wal qoqqoonnee, obbolaan garaa tokkoo maal taanaan waliin oonne. Lakkii harka wal qabnaa wal utubna dabaree, ummata keenya kanaaf akka taanu sagalee. Abjuun qaba ani ilmi kee waan Oromoo isa boruu, miila kaasee manaa ba'ee fagaachuudhaaf hin jooru. Lubbuun bahee gumaan ba'aa somni badee dhugaan ka'a. Dhiiga jigeef booddee warqii abjuu miti dhugaan arge. Laga dhiisii kaan amantii yookaan ganda yookaan bifa, kanaaf jennee isa darbuuf maaf gowwomnee dhabna ifa. Ka'i jennaan maaliif teessaa kan ka'e oo kophaa isaati, ati ciistee kaansiif du'aa luluqqa'ee bobaa isaati. Hundi kaanaan irree tokkoon hin mo'amnu irra aanna, diina hakkoofnee manaa yaasnee bilisoomnee irra aanna.